Qur'aana yaa soora muslimaa badhaasa Rabbi keenya kenna. Jecha kamtuu sin madaalamaa raaxaa qalbiidha siin arkanna. Gaaddisa diin galma guddinaa jiruuf jireenya siin ibsanna. Dagaagii saarii si jaalannaa caayaadiyyaa markazu sunnaa. Qur'aana yaa soora muslimaa badhaasa Rabbi keenya kenna. Jecha kamtuu sin madaalamaa raaxaa qalbiidha siin arkanna. Gaaddisa diin galma guddinaa jiruuf jireenya siin ibsanna. Dagaagii saarii si jaalannaa caayaadiyyaa markazu sunnaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim maqaa maqoota hunda dursee maqaa kan kee dhawuutu irkoo kiyya qalbii tiyya boorse mootii yoomiyyuu hin shaaramne kan aangoonsaa hunda wal geesse Rahmaanu Rahiim mootii haqaa kan diin bareedaa nu badhaase. Fedha isaatiin daandii diin islaam nun jaalate irra nu buuse maqaa bareedaadhaas nu baase muslimummaa kan nu moggaase warra garii qalbii goggoyse mi'aadin keenya irraa hongeyse nuuf ergee ergama aalamaa hanga eenyurri filikkise timni rabbiin dachiin urgeesse amaanaa rabbi obsan geesse yaa gootumsa ilma abdallah tokkicha aamina nuuf deeyse sallallahu alayka nabi khiyya amaanaan teenu geeyse sallallahu alayka nabi khiyya amaanaan teenu geeyse. Qur'aana yaa soora muslimaa badhaasa Rabbi keenya kenna. Jecha kamtuu sin madaalamaa raaxaa qalbiidha siin arkanna. Gaaddisa diin galma guddinaa jiruuf jireenya siin ibsanna. Dagaagii saarii si jaalannaa caayaadiyyaa markazu sunnaa. Salaamullah alaykum si haa geessu salaamanni jaalala. Jirre jirtu hundi keessanuu dikkaaf guddaan hundi obbolaan jaallan ilmii baruuf laffa'aa turtan guyyaadhaa fi galgala. Obsaan ilmii rabbii baratanii firraa balleessitan wallaala. Jaayaa ilmii markazu sunnaa kan isinii farjoome moolaan waan birmaraa firraa lakkisee ture diin rabbii haba qaala. Akka rabbii keessan faarfadhaa ja'a namuu alhamdulillah. Diin kunuunsuuf isin barsiisaa ture guyyaadhaa fi galgala. Isin haa milkeessu ilaahiin isin hin hambisin wal jala. Meenuuf keebaliif yaa Mawlaa milkaa'uu isaanii si kadhanna. Dagaagii saarii si jaalanna caayaadiyyaa markazu sunnaa. Dagaagii saarii si jaalanna caayaadiyyaa markazu sunnaa. Qur'aana yaa soora muslimaa badhaasa Rabbi keenya kenna. Jecha kamtuu sin madaalamaa raaxaa qalbiidha siin arkanna. Gaaddisa diin galma guddinaa jiruuf jireenya siin ibsanna. Dagaagii saarii si jaalannaa caayaadiyyaa markazu sunnaa. Diin argachuun keenya carraadha rabbiitu nuuf arjoome kenna. Laaftullaallee lafatti hin dhiifnu barree jiru teenyaan tolfanna. Jechuun namuu laffa'aa turtan firraa lakkiftanii boqonnaa. Barree wallaala injifanne qur'aana diistoora godhanna. Karoominaa faala gaarummaa qur'aana keenyarraa arganna. Tokkummaadhaan harka wal qabnee diina diinee. Islaamaa moohannaa. Xiqqaa guddaanis wal jaalannee, hunduu onnee wal mararfannaa. Akka foon qaama tokko taane, tuqamuu kaaniitiif laalannaa. Islaamummaadhaan wal hammannee, shanyummaa wal filuu lagannaa. Islaamummaan tantoo badhaasaa, tanaaf diin hunda caalu jennaa. Dagaagii saarisi jaalannaa, caayaatiyyaa markazu sunnaa. Qur'aana yaa soora Muslimaa, badhaasa Rabbi keenya kennaa. Jecha hamtuu simma jaalamaa, raaxaa qalbiidhaa siin harkannaa. Gaaddisa diin, galma guddinaa, jiruuf jireenya siin ibsannaa. Dagaagii saarisi jaalannaa, caayaatiyyaa markazu sunnaa. Rabbiin carraa kiyya taasisee, dinsaa baruuf harkadde hiree. Arra galmaan naaf ga'ee, Rabbiin hawwiin duraan qabaachaa ture. Osoon hin fayyadamin carraan ijoollummaa kootti kan na dabre. Nasheenisee ifiin haasawaa ture, silaan gaafa san bare. Je'ee osoo yaadda'uu, Rabbiin arra kunoo carraa naa fire. Maadaamiidhaaf ergamee, yeroon hojii isaanii hunda xumure. Isii jalaa dhokadhee bootaa kophaa taa'ee akkanan garree. Ijaan firraa eegaa, silkiitoo banee darsii qo'achaa ture. Arda kunoo Rabbiin koo jabaan wallaala kaaleessan jijjiire. Hedduun firraa gammada yooniin yaadadhu waaniin keeysa ture. Na barsiisuuf jecha laffa'ee, ustaaza koo hedduun darare. Facaafamee shanyii faayidaa qabdu tahee bagaan magaree. Facaafamee shanyii faayidaa qabdu tahee bagaan magaree. Qur'aana yaa soora Muslimaa, badhaasa Rabbi keenya kennaa. Jecha kamtuu simma jaalamaa, raaxaa qalbiidhaa siin harkannaa. Gaaddisa diin, galma guddinaa, jiruuf jireenya siin ibsannaa. Dagaagii saarisi jaalannaa, caayaatiyyaa markazu sunnaa. Markazni koo markazu sunnaa, raabsaa ilmiin keessaa raabsamu. Dawaa qalbii teenyaa kan dhibee wallaalaa keessa wallaanamu. Soofaa sammuu teenyaati isaa nu barsiisee nuuf qaree sammuu. Himuuf jecha tun natti xiqqaataa, waa'ee isaa maal hajee himu. Diin barsiisuuf jecha laffaatee, seenaan keessan hin dagatamu. Hojii biraa dheeftanii hojii godhattan diin Rabbii khaddamu. Galanni kee waa galeen dhumu, Rabbummaan siif haa galchu jenna. Dagaagee saarii si jaalannaa, caayaatiyyaa markazu sunnaa. Qur'aana yaa soora Muslimaa, badhaasa Rabbi keenya kennaa. Jecha hamtuu simma jaalamaa, raaxaa qalbiidhaa siin harkannaa. Caayaa diinii, galma guddinaa, jiruuf jireenya siin ibsannaa. Dagaagii saarii si jaalannaa, caayaa diyyaa markazu sunnaa. Qur'aana yaa soora Muslimaa, badhaasa Rabbi keenya kennaa. Jecha hamtuu simma jaalamaa, raaxaa qalbiidhaa siin harkannaa. Gaaddisa diin, galma guddinaa, jiruuf jireenya siin ibsannaa. Dagaagii saarii si jaalannaa, caayaatiyyaa markazu sunnaa.